afootu nu jedhi viidiyoo kee yeroo isin dagalee ilaalaa turre taphataa turre. Isin argaan jira sanatti isaanis wali qabatee afootu nu jedhi amma achirraa isin hundina wannan sirinqisiifadhe maalni waan baay'ee jenne bakka isaa deemee afurii akka xaamu kan kun karaa hundaanis jenneerraa ammas immoo haxallaqamuus jenneerra waan baay'ee taphanne hundayyuu afootu jedhi garuu immoo maal jenne umarra just akka ati haasaa maanutu wayii yookiin akka jaalala yookiin akka fikirii minaamin seedhan hojjetamti sanaan waliin qabatu obbolummaa akka ta'e deddeebi yeroo dubbattu kun namatti tola jechuudha. Innaa kolfuudhumaaf bu'aaruudhumaa fi kanallee tun dinqisiifatiin hin darbu jabaadhu namatti tola dooktorri afuraa baafattanii dooktoraa Toomi asirratti wanta hin dabalu tokko maasterii nama keenya tula. Fakkeenyaaf nama keessattuun ijoollee keenya ijoolleedhuma Oromoo kana yoo fudhattee ilaalte Oromoo hunda miti immoo ijoollee keenya namni waan naqqaani tokko. Shamara tokkoon gaafa ati sin jaalladha jettuun jaalaluma bakka jaalaluma bultii sana yoo kaasa gara biraatti fudhatan no. Shamara fakkeenyaaf amma biiftuun kuni yookaan biqiltuun kuni nama baay'ee jaallatan qabu miidiyaa kanarratti isa ta'u lafatti isa ta'u amalli isaatti tolu jira. Jaalalli gosa meeqatu jira? Jaalalli gosa afurtu jira. Tokko jaalala bultiitu jira. Jaalalli haadhaaf abbaa adda, jaalalli maatii adda, jaalalli hiriyaa adda. Siigalee garuu maqaan isaa jaalaluma. Gaafa nama walitti dhuftee ati sin jaalladhaa, ati natti toltaa, amalli kee akkasii gaafa namni warri si jalaa maalitti yaadu beektaa? Doktor si dhaggeeffataa jirti. Doktor akkasii no awwaal keessa jiru anatu beekanaaf doktorii dhimma miidiyaa qofaaf otoo hin taane dhimma miidiyaa irratti haasa'uu qofaaf otoo hin taane waan gadi fageessinee keessaan dubannus wal amanna jedhee yaada isinis na amanti. Garuu isa uummanni jetti waan akkasii jedhu amantee fakkeenyaaf jala deemta taanaani atumti kun eenyuree? Ati si miti jechuudha barra. Waan namni sitti barreesse ilaaltee fudhatta taanaan ati si miti isaan sitti barreesse sana malee of taateen jirtu jechuudha. Waan si keessaa situ beeka. Kanaaf of ta'uun hunda caalaa waan si keessa jiru keessumatti hafu obbolummaa abbaa fedhe anna. Oromoon an jibbuun jiru. Oromoo miti saba biraa an jibbuun jiru dhugaa dubbachuuf. Tigiree ta'u wajjin nyaadhee dhugee wajjin buleen beekan. Amaara sana amma arrabsu kana mataa gad deebisee maal jedhee arrabsu kana anaaf akka obboleessa tiruu wajjin nyaadhee dhugee buleen beekan. Shamara maaraa ta'u maarra akkatti naan jetti wallahi keessaan asii bar biddeena na ergitee na nyaachifti asii biddeena na ergitee maarra akkatti jettee biddeena ergitee na nyaachifti. Oromoon keenya maal jedha biddeena na ergitee jedheetti mannaan dhiisi summiitti maktee si nyaachifti hin nyaatin naan jedhe wallahi billahi argitee waan biraatti fudhata jechuu namni keenya jaalalli bifa baay'eetti qoodama kanaaf jaalala tokko irratti ofirra raasina. Doktoriin ammana namanaan abbaa feetee wajjin yoo siin qoostee kolfitee taphattee bakka baay'eettis argaan jira. Jaalala obbolummaa jetti isiinis akkasuma nan argaa. Utuma isiin immoo hin jenne isiin jaalladha jettee jaalalli inni isiin naa ibsitu miidiyaa irratti akka isaa sanatti waan hin taaneef miira dhugaatii waan ta'eef kanaaf waan miidiyaa irraa fuutanii nutti hin maxxansinaa walitti hin maxxansinuu jecha namaa